Abdul Arjaa namatti waa kan Rabbii gaaree nu badhaase Nasree haqaan gabbarama wilee fir'aa durii ati waa takkallee hin dadhabdu Jabbaari arjaa namatti waa kan Rabbii gaaree nu badhaase Nasree arjaa namatti waa kan Rabbii gaaree nu badhaase Nasree. Rabbii maqaa isaatiin gallu waa cufa haqaan gabbaramaa ta'uun kan kee ifa irkoo biraan qabnu irkoon teenya suma qofa irkoon biraa irkoo miti namaan kufa shayxaana jinnii fi insiin nama dhufa yaa Rabbii irkoo teetiin hin firraa cufa ana gargaari waan hin timuuf ittiin fufa. Na gargaartu malee asumattiin hafa na beeyta yaa Rabbi kiyyaan da'iifa hundarra na laafa na laaffisi amri arjaa namatti waa kan Rabbii gaaree nu badhaasi nasree. Rabbuma haqa waan gabbaramu hogguu aangoo Rabbii abbaan fedhe dhufeen diiguu akka mootii namaa waan sodaan babbaaragu. Sodaa namaa Rabbiin olii gadi hin fiigu ofirraan shakku makhluuqni isa jalaa diigu har'aa boruus aangoo namutti wadaagu tanaaf hin gabbarree nuti nama nyaatee dhugu nama nyaatee dhugee achi deemee hagu irkoo Rabbiin jigu itti hirkadhaa marree arjaa namatti waa kan Rabbii gaarii nu badhaasi nasrii. Haqa godhatee jiru hunda faaru Rabbi malee dachii samii keeysan jiru abbaa fedhe shuume abbaa fedhe shaaru eenyuttuun hajamu waan uumu gargaaru tanaaf qanamu isuma gabbaru hayyun laa yamuutu zalaalamii turu waan inni diige abbaan fedhe dhufeen jaaru namni jaaruufillee hagam fedhe taaru. Waan fedhe tibaaru yaada ooluu sharri arjaa namatti waa kan Rabbii gaaree nu badhaasi nasree. Rabbii rahaman isaa waa wal gahuu waa cufa haddaan naman qoonne eenyuu fi eenyufa abbaa carqee qabu fi abbaa qabu suufa. Abalufaa jabaadha abalufaa laafaa gurraachaa fi diimaa naman qoonne bifaan deematis hin fedhu ja'u bal'aanaafa silaa gariin namaa keessaafuu anaafa bakka inni itti kufee waliin qabu lafa Rabbi bifa laalle mootii mootii cufa wanni laalu garuu sodaa qalbii qofa. Rabbii uumaa cufa khaaliqul bashari arjaa namatti waa kan Rabbii gaaree nu badhaase nasrii. Diin Islaam diin haqaa ta'utti amanna Rasuuli Rabbi irraa nu fide Qur'aana waan inni nu dhufe hunda dhugoomsina. Rabbiin nu amanee nu kennate amaana tanaaf amrii isaa goone jala yaana amrii Rabbii godhuuf uumaa yakkamaa taana waan dalayne mindaa Rabbirra eegganna sayoom takkaa nama waan jenne waa nuu kenna maa wal namatti ajabna qabna Rabbii gaarii arjaa namatti waa kanne Rabbii gaarii nu badhaasi nasrii. Diinii filatamaa diinii hunda keessa ibaadaa khaaliqaaf isaa qulqulleessa haqaa baatin isaa waan namaaf adda baasa. Wallaahi dhugumaa Rabbumaatu baarsa namni beeku silaa hime sadarkaasa anfaayyoonni nima wajeeniin qisaasa. Nama beeku malkaa toohee loon obaasa waatii kan beeyne kamii loon dheebuurra baasa. Beekaa waan si bodeeysa ati boleeyso sabbari arjaa namatti waa kan Rabbii gaarii nu badhaasi nasrii. Haqaan gabbarama wilee fir'aa durii ati waa takkallee hin dadhabdu jabbaari arjaa namatti waa kan Rabbii gaarii nu badhaasi nasrii. Arjaa namatti waa kan Rabbii gaarii nu badhaasi nasrii. Nu ergee ergama waa caala anbiyoota. Yaa Rabbi irra buusii nagayaa rahmata. Rasuula Rabbi irraa nu dhufeen furmaata. Waan ibaadaa jinni nurraa yaase kaata. Dhufee diin islaamaa barsiise ummata. Godhe diinii kana walitti obboloota. Isin obboloota waajii mumintoota. Rabbitti amanee tanaaf wal jaalata. Waan inni rakkate wajjuma rakkata. Galata waan godhee Rabbirra eeggata. Sadarkaan diin kanaa akkanaa mul'ata. Khayrii heddummaata tanaaf qaba qadri. Arjaa namatti waan kanne Rabbii gaarii nu badhaase nasrii. Nabiin keenya hoggaa waa himu qadrii isaati. Nagayaa rahmanni haa jiraatu irratti waan ilmi namaa ta'u qiyaamatti. Taakkuu takka aduu nama gadhiyaatti. Hurkaan sirraa yaa'u ol deebi'a sitti ilmi namaa hoggaas ja'a rakkateeti. Eenyumaa maganta waan dhaqa Rabbitti. Akka taanu dhabnee cinqamne asirratti haanu yaasuuf irraa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya dhiyaadhaa, jazakumullah khair jazaa. Keessummaa teenya Ustaad Alii Sufiyaanii wajji gartee isinit deebinee jirra. Mee gartee hujii gaggaarii gartee ummanni keenya kan biyya gartee alaa jiraatan hojjetanirraa, akkuma gartee dalagaan isaanii dalagaa akka gartee Rasuulli salawaatu Rabbi assalaamu alayhi dalage, gaafa gartee Makkarraa ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi assalaamu alayhi Madiinaa dhufu, awwala dura gartee wanni inni godhe, ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi assalaamu alayhi Makkarraa wayita Madiinaa dhufu, ansaara dachii kadhateeti, dachii gaafatee naa gurguraa jeen. Rasuulli salawaatu Rabbi assalaamu alayhi dachii naa gurguraa, maalitti goota jennaan, manatti ijaarratta moo maalitti goota? Dubbii bar dubbiin akkas, manan jaarradhu, lakki, waa takkan godhu, maaliree? Masjiidaan irra jaarradha. Duuba dachii masgiidaaf jaarrachuuf, masgiida irra jaaruuf nu gaafattu, siif gurgurra? Laa janiin, siin gurgurru, fudhadhu janiin. Biduuni thamanin, maallaqa malee, waa takka malee fudhadhu jaaniin. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi islaamu alayhi lakkii, maallaqaan naa gurgura, a'aa, hin gurgurru. Fuudhanii kannaniif Rasuula salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Yaa obboleeyyan kiyya, kana duuba ergamaan Rabbii awwala takhxiixni gartee istiraateejiin ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi islaamu alayhi godhe, masjiida jaaree jechuu, networkii gartee ummata isaatii fi Khaaliqa isaaniitii wajji walitti hidhe. Duba qalbii isaanii, liannahu masjiida jechuun taphaa miti, markaza jechuun taphaa miti. Arraan tana gartee obboleeyyan keenya ka biyya adda addaa jiru, North Ameerikaa jiran, guutotti Awustiraaliyaa jiran, Awurooppaa jiran, South Afrikaa warri jiru, takka takkatti gartee markaza ajaa'ibaa, masjiida gartee jaaranii ummata isaanii akka ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi islaamu alayhi godhe godhan. Duuba mee kanarratti ustaazni keenya Ustaaz Ali Sufiyaan, mee North Ameerikaa irraa yoo eegalle, ummanni keenya kun haala kamirratti masjiida kana gartee jaaruun? Masjiida kana keessatti ummata gartee salaachisuun, aladaa sabtii muhaadaraatti godhuun, aladaa sabtii ijoollee isaanii tana barsiisuun, hujiin ummanni keenya ka gartee biyya alaa jiru hawaasa isaaniitiif godhe mee akkamii yaa ustaaz? Jazaakallah, tafaddal. جزاك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Itti aansuudhaan sheekha kiyya Sheekh Anwaar Yusuf, جزاك الله خيرا. Duraan dursoo wanni dagatamuu hin qabne, markazni gurguddaan biyya alaatitti ijaaramu jiru burqaan isaa, maddi isaa Naayiroobiidha jenneeti kaleessa dubbannee ture. Saam naam. Warruma Naayiroobii keessatti jiruu baqattummaa jiraatee, warra asitti diinaa barateetitu achiis bahee seenaa hojjechuu jira ture. Wanni warri biyya alaa, hawaasni keenya, lammiin keenya, uummanni keenya kan biyya alaa jiraatu, shoorri isaan duba gartee biyya alaatiitti taphachaa jiran waan akkamii waan jedhu. أول مركز ani kaniin akka taarikaatitti dhage, أول مركز أسس, markazni dura dursoo North America keessatti gad dhaabbate markaza Ibnu Abbaas kan Torontoo keessatti argama. أول مركز sani. Gosh. Naam. Toronto san. Boodarra gaa Masjid Toofiq dhufeeti, maasha Allah, taariika hojjete. أول مركز kan dura dursoo dhaabbatee masjida Ibnu Abbaas kan Torontoo keessatti argamu. Dubaan dhaqeetii masjida sanillee arke. Maasha Allah, amma yeroo gabaabduu keessatti dachiillee guddoo bitatanii masjida guddisuudhaaf tattaaffii jiranii. Rabbiin سبحانه وتعالى danda'aadhaati, insha Allah, bakka gahan, bakka yaadan san Rabbi isaan haa geessu. Itti aansuudhaan gaa yoon dogongoruu baadhee, masjida Toofiq Islamic Center yeroo dheeraadhaaf kan hawaasa tajaajilaa ture. Achi booda itti aansuudhaan masjid Toofiq Islamic Center kan baname duba. Sadee isaa dhufee gaa kan seenaa guddaa hojjete, yeroo gabaabaa keessatti bakka silaa namni ni gahaa jedhamee hin yaadamne gahe, masjid Bilaal Oromoo Da'awaa Center kan yeroo ammaa heddumminaan nuti keessatti duba gartee tajaajila kannaa jiru. Waan ajaa'iba sitti ta'u, masjid Bilaal Oromoo Da'awaa Center kun jabeenya hawaasa keenyaatiin siima. Shoora hawaasa keenyaa takka takkaan itti seenuuf teessaati. Gaafa masjida kana fuudhan, adeeroo Shaameen faan, Rabbiin jazaa isaa jannataan haa deebisuu fi nama hawaasa keenya keessatti bakka hundatti seenaa hojjechuudhaan beekame adeeroo Shaameen jechuudha. Abbaan Fatii takka. Abbaan Fatii. Maqaa isaanii dhageessanii Nin beeka, nin beeka. Nama hedduu, nama ajaa'ibaati, nama qabsaawaadha, nama seenaa dalaguun beekame. Gaafa masjida kana bitan akka waan waggaa 10 keessatti fixanii fuudhan dura. Waggaa 10 keessatti. Masjida kana gisee fuune waggaa 10 keessa ni waggaa finnaa. 10 keessatti ni fixnaa jaameet kan fuudhan. Garuu waan ajaa'ibaati hojjetan. Qabsoo isaan godhan, hawaasa keessa deemuun, hawaasa kana yeroo yerootti irra dalaguun, hawaasa kana yeroo yerootti tashkiila godhuudhaan waggaa 2 keessatti masjida guddaa san, masjidni san yoo arkite nam Makiinaa hedduu paarkii. Makiinaa 200 ol fuudha. Gama dhiiraatiin yoo seente nam 2000 ol salaachisa. Gama shamarraniitiin nam 1000 fuudha. Jala kanatti sarviisni inni ijoolleef kannu jiru aadaa miti. Yeroo ammaan tanaa barattoota 400 oliif sarviisa kannaa jira. Haawwan achi keessa ta'anii baratan hangan qaban. Communityn duba gartee Oromoo, namni fedhe, nama Oromoo tahee, nama Islaamaa tahee, kan haajaa isaa achi keessatti geggeeffachuu fedhu, nikaa, taaziyaa, waan adda addaa Ni gaayyamaa. Kan nu jira jechuudha. Kun hundi duba gartee waggaa 2 keessatti masjida guddaa kana kafalanii fixan duba. Kuni maal si garsiisa? Hawaasni biyya alaa kuni lubbuu qabaachuusaa. Akkasitti amatuu wanni maallaqni irraa guuramu masjida sadeen irraahuu wayita shalagamu doolaara miiliyoona 1 oli amatu. Amatu. Amatuu doolaara miiliyoona 1 oli kan guuramu. Hawaasuma ajaa'ibaati. Maasha Allah. Maasha Allah, duuba ustaadni waan ajaa'ibaa gartee nu hime. Hawaasni keenya masalan yoo fudhannee khaasatan beeytaa bikkuma guddoo irraa gakkaasan, maaliif jennaan wal caaluun ni jirti. فليتنافس المتنافسون haadha dubbiin. Hawaasni Minneapolis kheyriin gartee laal, wanni imma ustaadni jee waan ajaa'ibaati. Masjid Toofiq irraa eegale, Masjid Toohiid, Masjid Bilaal. Masjidni sadeen kun laaladhu, amatatti waan ummata isaanii irraa gartee argatu doolaara miliyoonatti ni shalagamaa jechuudha. Miliyoonatti ni shalagama. Masjidni kunis kopha fudhataa, kunis ni fudhataa, kunis ni fudhataa, kanaafis ni kannan, kanaafis ni kannan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Rabbi galannee haa gahu. Rabbi galannee haa gahu. Cufa gartee. Inshaallah, biiznillah, deeyni jalaa ni baasan biiznillah. Duuba maashaallah, masgiinonni gartee sadeenuu waan ajaa'ibaa, kheyrii ajaa'ibaa hojjechuu jira. Masalan karoorri gartee dhugaadhaa kaayame masgiida gartee Bilaal masalan wayita gartee bitamu, masgiida kana gartee maallaqa kana wayita gartee walitti dhufan amata gartee 10tti finnaa jedhanii gartee karoora lafa kaayatan. Masgiidni kun duuba ama 10f finneettanii amata meeqatti gartee deeyniin gartee amma sila Waggaa 2 gaditti pay off godhe hawaasni. Amata dabree fixan. Amata dabree. Masjiidni kan bitame bara 2015tti fuudhame. 15 fuudhame. Kan inni kafalame bara 2017, liqii jalaa dhibbaa dhibbatti bilisoom Masjiid Bilaal Oromoo Daawaa Center. Maasha Allah. Masgiidni kun duuba Masgiid Bilaal irraa eegalee Toohid, Toofiq, Masgiid Toofiq silaa'uu masgiida gartee angafa, maasha Allah, kheyrii guddoo gartee hawaasa keenyaaf godhee jira. Ammallee gartee akka bareedatti masgiida akka ajaa'ibaatti ijaaramerra Masgiid Toofiq jechuudha. Akka malee das ja'a, gizee ilaaltu akka malee nama gammachiisa. Masgiidni kunillee masgiida gartee dura hawaasa keenya gartee hedduu waliif fiduun aladaa sabtiillee barsiisuun fayyaderraa tokko. Masgiidni Toofiq illeen bikki gartee akkaataa inni itti ijaaramee fi haalli isaa cuftee hedduu nama gammachiisa. Masgiid Toofiq illee ati yeroo san hin jirtu gaafa isaan eegalan. Gaafa eegalan ani isaanii almost amata 10 hangana tarkaanfateen itti dhufe. Takka waan Masjid Toofiq waan ajaa'ibaa waan sitti himurraa, Ameerikaa Minisootaa keessatti, Minisootaa tana hangaan keessa deemee jiru keessatti, masjiida sha'aa'irri islaamaa irraa mul'atu kan halaalallee yoo dhaabbate masjiida jettee beektu. Amma masjiidni hundinuu, masjiidni Minisootaa keessatti argamu fooquma gurguddoo teessuma biteetti namni achuma keessatti yoo seentee masjiida ta'uu beekta malee. Malee kun minaara qaba kun. Yoo ala dhaabbattee masjiida ta'uu isaa hin beektu. Si galee? Kun immoo alaa beekta. Masjiida sirrumatti diizaayinii itti kaayamee ala dhaabbattee ala halaala kun masjiidaa beekta jechuudha. Amma Minisootaa keessa hedduminaan churchii jira. Churchiin hundinuu mallattoo qabdi, ni beekta kun churchii kun. Naam, ni Si galeemi? beekama. Masjiidu Toofiq Islamic Center waan hedduu irraa gammade keessaa halaal bakka feete gizee deemtu, ganda san gizee dhufte masjiidaa jiraa beekta bakka san. Allahu akbar. Si galee? ومن يعظم شعائر الله فإنها من من تقوى تقوى القلوب. القلوب. Maasha Allah. Duubatti aanee Masjid Toohid. Masjid Toohid illee kun akkanumatti hawaasa isaa bikka isaan jiranitti khaddamu jira. Isaanis akkasumatti aladaa sabtiis barsiisaa. Hawaasa isaanii gartee khutbaa godhaa, afaan Oromootiin gartee daawaatti fufuu jiran. Walirraa fagoodha masjidni kun. Sadeenuu. Masjiidni sadeenuu Masjid Toofiq walakkaa jira. Uummata keenya walakkaa. Walakkaa jiranii Minneapolis, South Minneapolis jira. Guddaan haariinee amma baname. Kaan North Minneapolis. Kaan irraa fagoo. North kan Northii kanaatitu Masjid Bilaalitti dhiyaata. Ka Southii kuni Masjid Toohidiif dhiyaata. Gaaf tokko Masjid Toohid Islamic Center dhaqeetiin ziyaaree madrasaa, waan masjida sanarraa na gammachiise keessaa madrasaan isaanii sirriitti bifa bareedaan ijaaramee. Kam? Ka Toohid Islamic Ka Center. Toohid Islamic Center, ayyee. Bifa bareedaan ijaarame, maasha Allah. Kilaasiin hundinuu hanga danda'amutti meeshaa guututti qaba. Kilaasii hunda takka takkattiin seenee ilaale, hedduu nama gammachiisa, maasha Allah. Madrasaan isaa hedduu bareedaa. Madrasaan isaa hedduu bareedaa. Maasha Allah. Duuba amma Masjid Bilaalitti yoo deebine, Masjid Bilaal amma dayinii irraa fixxan. Ammaan tana duuba gartee fuula dura masgiida kana isin diidanii ijaaruu feetammoo dizaayinaan madrasaa hoo gartee ijaaruuf karoora ni qabdanii? Amma karoorri kuni kan as dhihootii fi karoora yeroo gabaabaa gabaabaatii fi yeroo dheeraa. Yeroo dheeraati. Karoorri amma hatattamaa kan yeroo gabaabaa keessatti hojjetamuudhaaf irratti dalagamaa jiru madrasaadha duba. Ijoollee 400 san bakka itti godhu. Maaf jennaan, waan masjidni san hojjete keessaa wal dorgommii qur'aanaati dhaabe masjidni san. Dorgommii quraanaa. Qur'aanaa. North America keessatti. Akkuma addunyaatittu Jane. Hayyee. Wal dorgommii laal, masjidni kun osoo liqiin irra jirtu, osoo waa meeqa irra jirtu, baajeta baasee wal dorgommii qur'aanaa dhaabe. Wanni kun waan inni hojjete, waan inni gammachuu guddaa itti qabu keessaa totally ijoollee Oromoo tan qur'aana haffazdu hunda sammuu isaanii jijjiire. Akka jirutti sammuu isaanii jijjiiree ijoolleen maasha Allah amma Qur'aana tajwiidaan sirrii barate, sirrii teessee haffazdi, sirrumatti ta'anii akka Qur'aana baratan. Madrasaaleen hundinuu kan Minneapolis keessa jiru, madrasaan keenya kan Oromoodha jechuudha. Akka sirriitti irratti dalagan taasise. Karoora yeroo dheeraadhaa already design itti bahee jira. Yeroo hedduu online irratti illee share goonee jira. Yoo amma peejii Bilaal Oromoo Daawaa Center kite ni argita, future masjida kanaa bifa kamiin jira, bifa bareedaadhaan horeen teenya irratti dalaganii bifa hedduu nama gammachiisuun, bifa hedduu qindaawaa taheen duba gartee lafa kaanii jira. Garuu karoora yeroo gabaabaadhaa kan yeroo dhihoo keessatti eegalamuuf deemu inshallah madrasaa ijaaruudha izni rabbiiti. Madrasaa ijaaru, maashaallah. Silaa'u madrasaa ni ijaartanii amma haala daasabtii barattoonni gartee dhufu Bilaaliin kan Quraana hifziidhaaf, lafziis qara'uuf, haffazuufis dhufu haala daasabtii hangam takka ni geessila? Nam 400 sanii oluu ni tahanii, ijoolleen kun hedduudha. Sanii oluu ni tahan, hedduu, nam 400. Maashaallah. Wanni kun gizee gartee amatatti akka gartee akka konferansii gartee Quraanaa, hifzii Quraanaa tana gartee addunyaa guutuu wanni gootan. Wanni kun qophii jabduu feesisaa? Qophii gaa maal jettee gaafattare? Maashaallah. Qophiin akka ajaa'ibaa feesa wallahi. Shabaaban Masjid Bilaal Oromoo Daawaa Center Rabbiin jaza isaan jantaan haa deebisuu fi haasatan alaa ra'sihim Ustaaz Haqii Sheekh Yaasiin, imaama keenya Imaam Salaam, Salaam. Ustaaz Ibsaa Dhugaa, akkasumatti injiinara keenya hagizee hunda nu booda taa'ee wanti kun akka Shaafii Abdallaa, Shaafii Abdullah. Naam. Amiira keenya, amiira musaabaqaa Bilaal Oromoo Daawaa Center, pirezidaantii jechuudha. Ustaaz Fatii Shaamee, jarri kun waan guddaa gumaachan, duba waan godhan hunda keessatti warra hedduu shoora guddaa taphatu. Qophii duba gaafa musaabaqaan jirtu irra hirribni hin jiru. Hirribni waan numa hirriba jiru hin jiru. Hin jiru. Hanga waan san keessaa baanee waan hunda bakka bakka deebisnu. Amma waan ajaa'iba sitti ta'u, musaabaqaa waggaa dabaree yoo akkam xiqqaate $40,000 ol itti baasne. Stage tolchuu, badhaasa ijoollee badhaasuu, waraqaa adda addaa baasuu, ijoollee tana fuunee umraa geessuu, kun hundinuu $40,000 ol nu baasise, alhamdulillah. Ijoollee gartee tokko ilaa sadii baate umraa geeste. Ijoollee takkaffa takkaffaa baate bara dabre category shanii ture, juuza 1, 2, 3, 5 fi 10 ture. Kanarraa ijoollee juuza 1 keessaa takkaffaa baatee fi juuza 10 keessaa takkaffaa baatee umraa haadhaa wajjin takka abbaa wajjin geessine. Kaan lammaffaa fi sadaffaa qabee maallaquma kennineef. Maashaallah, maashaallah. Ammoo bara kana inshaallah ijoollee juuza 1, 3, 5, 10, 15, musaabaqaan bara kana guyyaa 5 wal jala deemti laata. Amma takkaa seenaa Oromoo keessatti konfaransiin guddoon ta guyyaa 5 wal jala deemti hojjetamtee hin beektu. Hojii guddaa. Konfaransiin taan gisee hundi jummaatanii eegaltee ala danee xumurti. Jummata eegaltee ala ala xumurte zaseet. Tun ammoo guyyaa 5, Arbaa, Kamisa, Jummaata, Sabti, Alhada. July 18, 19, 20, 21, 22. Inshaallah guyyaa 5 wal jala deemti. Barattoota hedduutu irratti hirmaachuuf ta'a. Eega gaawaa musaabaqaa keessa seeneefuu namni osoo hin galatoonfanne bira kutuu hin barbaanne ustaaza keenya Ustaaz Abdii Hussein, Rabbiin jazaa isaanii jantaan haa deebisuu fi yeroo ammaa keessatti waan musaabaqaa kanaa gama alaa ilaalchisee, waan Ameerikaa takka waan Minisootaa alaa ilaalchisee hanga dandahutti nama irratti hedduu dalagu jira, maasha Allah. Amma. Yeroo ammaa. Taabduu seenis dirqamatti dhufu. Awustiraaliyaa dhaqan. Awustiraaliyaa dhaqee achittis akka ajaa'ibaa uummata maasha Allah itti himanii dhufan. Amma Kanadaa keessaa hugaa nama hedduu natti as dhufuuf ta'an baran. Laazim, inshallah. Awurooppaas ni deema, niyyaati tan Rabbi naa guutu jaa, Rabbi haa guutu inshallah. Si haa guutu inshallah. Duuba jazakallah khair jazaa. Odoo gartee gara Kanaadaa achiin tarkaanfanne, Ameerikuma tana keessa duuba gaa beeyta silaa'uu waraanni gartee Naayiroobii irraa gamas deeme, ulamaayin teenya, sheekan keenya, darasaan teenya sigalee warri gartee Naayiroobii barate jijjiirama guddaa agarsiisu jiran. Khaasatan jijjiiramni gartee North wanni Ameerikaa keessatti gartee argame kun jijjiirama gartee hawaasa bikka biraallee kakaasu. Keessaafuu Minneapolis jechuudha. Masjid Toofiqii fi Toohidii fi Masjid Bilaal. Masjinoonni sadeen kun masgiinni biraalleen haa ta'u immoo masgiinni gartee dura uummanni Oromoo North Amerikaa keessatti gartee Torontoo ta'u. Masjid Ibn Abbas. Ibn Abbas ta'us. Dhuga isaan dura gartee warra gartee masgiida wanni godhe. Immoo warri North America kun nashaaxaa fi ilmii barsiisuu fi barachuunis ummata bira kute. Kuni waan jiru. Minneapolis فليتنافس المتنافسون dubbiin dorgomanii akka dorgomanitti illee duratti illee deeman. Kuni waan gartee shakkii qabuu miti. لأنه hawaasni gartee Minneapolis hawaasa gartee amatatti masgiida sadiif miliyeenatti maallaqa miliyeenatti achii gartee dhiyaatu kannu jechuun doolaara jechuudha. Kannu jechuun hawaasa jabaa. Hawaasa maashaallah hawaasa gutakka illee du'aayin godhamuufii barbaachisu. Hawaasa Rabbii سبحانه وتعالى haa milkeessu, niyyaa isaanii haa guutuuf ja'anii gartee hawaasa gartee amma du'aayii barbaadu. Rabbi gartee duniyaatti haa cabsu. Duuba eega gartee hifziin gartee quraanaatis amma waan ajaa'ibaa tamma isin fiddanis ta dubbii hifzii quraanaa tana. Musaabaqaa. Musaabaqaa tana gartee musaabaqaa hifzii quraanaa tana, musaabaqaan tun waan ajaa'ibaati. Ijoollee xixiqqoo cufaa ijoolleen tun gizee teessee ijoollee kana qaraatu tana harkan anilleen akkasii haffazeetiin bikka tana gayaa. Mucaan ilma abaluu kunoo umraa deemee abbaa yoo jeen, atiis ka haffazii ni deemtaa uma caan abbaan. Atiis haffazii ni deemtaadha. Ijoolleen amma live warri gartee amma gizee musaabaqaa isin wal dorgomsisan Kanadaa irraa laalu, Awurooppaa irraa laalu, Awustiraaliyaa irraa laalu, ka Afrikaa irraa laalu, ka biyya Arabaatii laalu, warri afaan Oromoo dubbatu kun ni hawwaa jechuudha. Hedduu hedduu. Amma fuula dura yoo gartee amma dafee namni kun gartee madrasaas jaaree booda beeyta ilmaanumaa nuu qaraa isaa akka gartee Dr. Zaakir sanitti. Dr. Zaakir bikka jiruun nageetti haa ta'u, madrasaas ni qaban mataa isaanii, musaabaqaa tanallee ni godhan. Akkaataatti gartee style ijoolleetti barsiisan, diiniis, quraanaas, tafsiiraas agartee gizee live gartee ni godhan. Amma iskuula isaanii kana branch bikka adda adda godhanii qaraayisuu ture. Maallaqallee gartee qacoollotti irraa argachuu turan. Kanaafuu duuba ammaan tana haalli gartee Minneapolis haala bareedaa. Warri gartee Minneapolis warra gartee qudwaa uummanni gartee itti ilaallatu ta'an akka kiyyattan akkas. Maasha Allah. Uummata gartee hawaasni keenya ka biyya adda addaa jiru Minneapolis itti ilaallatan. Maaliifannaan hojiin isaan hojjetan hojii bareeddu. Hojii nama gammachiiftu. Ara namni gartee masgiida jaaree network kee gartee Rabbii hojii سبحانه وتعالى walitti hidhu jechuun taphaa miti. Waan ajaa'ibaati jechuudha. Kanaafuu duuba mee gartee gaa akkuma gartee warri Minneapolis dalage kanatti ammaan tana kunoo Kanaadaallee dhayxee jijjiiramni gartee Edmonton Maasha Allah. amma Edmonton furan. Edmontonitti agartee waan silaa ummata keenyatti, ummata keenya kan Minneapolis dhiyaatu kaatee agartee maaltu jira sila? Edmonton wallahi maasha Allah nashaaxa ajaa'ibaatu jira. أولا kaniin dhaqee bara dabreen dhaqee masjidu taqwaatu sagantaa feeraanaa godhe. Sheekh keenya Sheekh Abdumalik, Sheekh Abdulkarim fa'a Rabbiin jala isaan jantaan haa deebisuu fi ati wanti isaan hojjechaa jiran amma nashaaxni masjid Edmonton keessatti hojjetamaa jiru wahuma Minnesotatti dhihaatu dura. Yaa wahuma dura gartee Minnesota akka Minnesota sanitti nashaatni guddaa sanillee jiraachuu baatu, ammoo wahuma waan sanitti dhihaatu hawaasni hedduu achi diin jaalatan, maasha Allah, nashaata ajaa'ibaa deema. Bareeda, ammaan tana gartee hanga masala warri madhiyoo tana Keeniyaa irraa Kanaadaa dhaqe, amma Kanaadaa namni Kanaadaa deemu amma Keeniyaa irraa hedduu. Hedduu hedduu. Barana hedduu deemellee. Kaan Brooks dhaqaa, kaan Kaalgaarii dhaqaa, kaan direct uma Edmonton dhaqaa, kaan ka Torontoo dhaqe achi baqayyuu jira. Sigalee akkasii bara ka Torontoo dhaqellee kara Edmontonitti deema. Duuba dubbii tanarratti akkuma gartee Ustaaz Jaafar Bayaan. Jaafar Bayaan amma asii deemee eessa qubatee? Kaalgaarii qubate. Kaalgaarii qubateeti aboo ani hin danda'u jee eessa galee? Edmontonii gale. Edmontonii galee jechuun Abdii Hussein faa biratti. Duuba amma namni hedduu Ustaaz Jamaal illeen Brooks moo amma Kaalgaarii moo Brooks jiran fakkaata. Inni illeen akka waan gartee gara gartee amma Edmonton achi hamilu jiruuti. Maadii Daawwiteetillee. Maadii Daawwitee Edmonton Rabbi qubsiisenis. Maadii Daawwiteetis achi qubatee warri amma asii Keeniyaa deeme kun motora jajjabaa. Akka ajaa'ibaa. Nuuf motora jajjabaa. Ustaaz Jamaal. Ustaad Jaafar Ali, Jaafar Bayaan, akkasumatti Maadii Daawudee, warri kun mootara jajjabaa gartee Keeniyaan gartee dargaggeessa gartee jajjabaa qabdurraa. Warri kun warra gartee diin yeroo cufa gartee nu wajji dhaabbatu. Sigalee wayita gartee konferansii qabnu, wayita waa hajaa qabnu, warri gartee dhaabbatu jarri sadeen kun dhabu jechuun nuti nuuf gadda guddaa. Aadil Usmaanillee. Aadil Usmaaniti de sah, Aadil Usmaaniti de, warri kun warra gartee miidiyaa irratti shoora guddaa nu taphatu. Naayiroobii keessatti jechuudha. Nuti immoo nuuf yoo gartee aammul huzni yoo jenne uumaa nutti gartee. Nu keessaa yaa'an jettaa? Nu keessaa yaa'uun isaanii nuuf aammul huznii gartee amata gartee gaddaati nuuf. Sheek Jamaal dhabne, si galee Maadii Daawudee dhabne, Jaafar gartee. Ustaadni guddaan Ustaad Abdi Hussein. Ustaad Abdi Hussein kaa dhiisi, kaa tasaa inni amata guutuu gartee nu dukkanooyteeti. Ustaad Abdi Hussein beektaa, yoo kaafne waan naan je'e, guyyaa deemuu waa cufa fixatee akkana waraqaan dhuftee naan je'e akkasii, duuba maktabaa tana keessa taa'eeti teenyee dubbifna kitaaba. Sheekh Anwaar naan jee, hoo hin jeen, hanqaan anas jiru kitaaba qacooloo dubbisii jee. Booda jee gaafaan an deeme manguddummaan ganda keessaatu kitaaba dubbisuutti dubbistuu jee. Duuba dubbiin gartee Ustaad Abdii Hussein jee san sirrittiin arge. Takka gartee kaxalaaqaa walii kibira dheeyxaa. Takka jaarsa jaartii wal lolaa. Namni yoo wal dhabe gartee gosti lama yoo wal dhoyte bira dheeyxaa. Sheeka kootu siin jaa, oduu ati gartee kitaaba dubbiftee kitaaba dubbisu jirtu, asii waa katabu jiru, sii haajaa biraa jiru, ofiisaa gartee si dhadhawu. Eenyu boo bani anaa balu irraa banta. Kaynuun dubbiin hin jirtu beek. Duuba manguddummaan gartee hedduu akkas nama gooti. Ta Abdii Hussein, Ustaaz Abdii Hussein bikka isaatitti dhufna. Duuba jarri gartee amma nuti sadeen kana dhabne ammatti jechuudha. Dhabne jarri kun amma fakkeenya Ustaaz Jamaal bikka manguddummaa irra guddaa isaan firraa erga. Ustaaz Jamaaliin jechuudha. Bikka manguddummaa maaliif jennaan, bikka tana hedduu namni gartee kafar nurraa godhu isa. Kaan achi qabee gartee hedduu irra nu gargaaruu ture jechuudha. Duuba waan ajaa'ibaa, jarri kun wayita gartee deeman, Ustaaz Jamaal ammoo waan jechuu jiru kan inni dhagee gartee, aboo ani gartee firraa hin gamas galaa. Gama Edmonton. Edmonton. Maaliif jennaan, Maatii Daawudee jira, Jaafar Bayaanii jira, Ustaaz Abdii Huseenii jira. Warri inni beeku cufti gartee achi jiran. Dirqama achi kajeelaa jechuudha. Duuba amma Edmontoniis uktii gartee obboleettii xiqqoo gartee Minneapolis Akkas ta'u jirti. ta'u jirti, yaada laa shakka fi daalik. Duuba yoo as deebine, Ustaaz Abdii Huseen yeroo gabaabatti dhufee mana kana gartee kireeffatan, masgiida kana. Masjidul Ansaar. Masjidul Ansaar baasanii fi maasha Allah Masjidul Ansaar gartee kireeffatanii, masgiidni duuba gartee amma darsiis itti fufee jira ustaadni. Mee inni yoo gartee waan hifzii ta gartee ta isaa hojii haasofte, waa'ee hifzii kana gartee rasoota irraa maaltu jira, mee tarraa beektu Ustaad Abdii Hussein irraa waan dhageessee fi waan irraa onneettu. Ustaaza keenya, khaasatan ustaaza kiyya kiyyaasi. Anaaf akka abbaatiisi. Ustaaz Abdii Hussein Rabbi jazaa isaa jantaan haa deebisuu fi ijoollee qofa irratti hime kan hojjechaa jiru. Waanuma asitti dura haawwan barsiisan argiteen, akkaataa haawwan du'aa itti barsiisuu. Du'aa itti barsiisuu, haxii cufa irra katabate. San hundaa wajjin ijoolleellee maashaallah hifzii goosisaa jiran duba. Ati barana gama isaaniitiin ijoolleen hangii tokko numa dhufan inshaallah. Maashaallah, akkasitti qajeelta. Maaf jennaan, musaabaqaa tanaafiitu heeraaf seeraaf dandeesse qabdi. Musaabaqaan heeraa seeraaf dandeesse qabdi. Barataan achirratti hirmaatu heeraa fi seera san guuttachuu qaba. Barataan achirratti hirmaatu heeraa fi seera san guuttachuu jechuun barataa cimaadhaa jechuudha. Waniin asirra dhaabbadhee warreen musaabaqaa irratti hirmaatuuf, takka haadhaa fi abbootii ijoollee isaanii hirmaachistuuf himuu barbaadu, takka gammachiisuu barbaadu. Barbaaddu. Namnummaa musaabaqaa sanarratti hirmaate hundinuu moohataadha. Ka takkaffaa fi lammaffaa fi sadaffaa beeku qofaa miti. Hundinuu moohata. Moota. Maal jennaan, achirratti hirmaatee isteeja guddaa san gubbaan ulaagaa hedduu guutee ulaagaa hedduu guuteeti bu'aa bahii meeqa keessa bahee dhufe mucaan kun. Just wanni namni achitti takkaffaa fi lammaffaatti ol dhabuuni mumkin tokko ahkaamni isaa jabaa ta'e, tokko laafaa, ahkaama xixiqqaa. Takkaa tokko osoo deemu a jechuma. Tokko dhufee boodaan osoo a hin jenne qareetuma godha. Wahuma akkanaatiin wal caalan Malee malee jarri cuftii wal qixa. Namni musaabaqaa sanirra dhufu wallaahi an qooda guddaan kaa'eef. Maaliif? Hangam takka hanga hirriiba dhaban, hangam takka akka qaraan, hangam takka akka irra lafaan rabbuma qofaatitu beeka. Kanaaf ustaaza keenya Ustaaz Abdii Hussein rabbi jazasaa jannataan haa kafaluu fi waan kana hunda irratti hojjechaa nama jiru keessaa insha Allah. Tanaafuu duuba gartee musaabaqaan tun ifiifuu beeyta topica kophatti gartee if dandeetti. Oh, Waa'ee gartee musaabaqaa dubbachuu maal jennaan, North America keessatti ilmaan yeroo ammaan tanaa agartee waan adda addaa hordofu, ilmaan amata gartee 15tti, 13tti, 14tti ifiifuu mataa nama ogusu. Gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qaceelchee kanatti gartee quraanatti hifziirratti musaabaqaa godhuun tun gartee ilmaan illee gam tokkoon gartee diin irratti busy godhu. Dhiifama waan dagalee, akkasumatti masjid taqwaallee gaafaan dhaqesan ijoollee juuza 10 haffazde. Achitti. Ee, ta ijoollee 15 haffazde, ta 5 haffazde. Masjid Taqwaatti. Masjid Taqwaatti. Ustaaza keenya Sheekh Abdulmaalik. Abdulmaalik faa biratti. Sheekh Maalik biratti. Sheekh Abdulmaalik faa biratti, Abdulkarim biratti ijoollee juuza akkana haffazde, ijoollee maasha Allah gizee qarab sagaleen seetillee. Dubartiillee ni qaraatii. Mucaa tokkoon harkee mucaa san akka wanti qaraa akka Abdulbaas Absamadi qaraa. Harkee maasha Allah hin jedhu. Akka ajaa'ibaa Akka qaraati. ajaa'ibaa. Tachitti haffastees juuza 10 haffaste, 15 haffaste ni jirti Ni jirti jechuudha. jechuudha. Masjidu Taqwaatti. Taqwaa keessaas ni jirti. Maasha Allah, maasha Allah. Masjidu Taqwaalleen waan ajaa'ibaa gartee hawaasa keenyaa akka malee gartee kaddamu jiran. Duuba insha Allah gama gartee Ustaad Abdii Hussein yoo deebine, Ustaad Abdii Hussein kheyriin gartee inni Naayiroobitti hojjetes hangan qabdu lakkooyinee illee hin finu. Maaliif? Naayiroobii tana 2000 gara gartee 2000 diidaa gaafa nutuu gartee diin barachuun eegalin 2000, 2001 Ustaad Abdii Hussein nuti masgiida kana salaanneetuma deemuu malee waan takka diinni irraa isumaan beeynu. Yeroo sanitti Ustaad Abdii Hussein dubartii tana Sheekh Hassan faa Rabbi rahmataa godhuu fi Rahmataa godhu. gaafa Sheekh Hassan faa walii qaqqabanii gartee qafiiratti qafiira walii qabee qaraa'isu ture. Ustaadni keenya Abdii Hussein jechuudha. Wanni kun Ustaad Abdii Hussein bikka jirutti gartee nageetti haa ta'u. Naayiroobii tanatti dubartii gartee qabuudhaan tokkoffaa kan rikardii cabseessa. Badiirraa qabee itti iyyee yoo gartee waan takka arkee maayikii qabate inni. Innus. Taphan beeku. Si galee warra fooqii irratti gartee friend jee deemu kana cufa dhukkee irraa kaasa. Sodaa isaatiif asirra nutti gartee ol bahan namni gartee waan kana badiifitti wanni hin jiru jechuudha. Dhooysanii yookaan gartee ka dalagu dalaga. Alhamdulillah, duuba hanga gartee akkasitti xahaarsee tolchee dubartii gartee fooxaan deemtus dhaabbateeti hijaaban uffattu jaan ustaadni jechuudha. Maashaallah, hedduu gartee nama gammachiisa. Duuba gartee ka'ee kutee wayita inni kutee dubartii tanaa nurra dhiisee deemee, anilleen gartee ustaad Baaruddiin isaatu gartee amma itti jira. Duuba waan ajaa'ibaa ustaadni duuba gaafa deemu kana akka malee gartee garaa nu nyaate. Wani Naayiroobii gaa nama gartee sheekaa tokko ka darsii taa'ee barsiisu, ka dubartiillee nurraa qabu, ka khuxbaallee gartee nurraa qabu, ka manguddummaa ganda keessaa tanillee nurraa qabu, bikka feete ka dhaabbatu manguddummaa Ustaad Abdii Hussein. Asamma isin naannoo isli tana jechuudha. Duuba isa dhabnee wallaahi hanga gartee baatii 6 7 dachiin biyyi nu jette. Bikka meeqa waan is bikka saasan cufuun hedduu akka malee nu goote jechuudha. Alaa kulli haalati ammaan tana gartee hanga dandeenyu cufne. Amma dubartiin amma qaraatulleen darsii yoo isniina eegaluun oolanii dubartiin amma qaraatu amma hedduu. Maasha Allah. Amma dhiyoo tana jidduutti gartee darsii tafsiiraa irraa dhaabneeti. Darsii tafsiiraa wayita dhaabne jidduutti quraana gartee lafzi babaradhaa jenneeni dubbiin gartee hin taane, ganda keessa gartee wanni ta'e ta'ee dafnee dhaqqabnee akka jirutti an khutbaa godhe dubartii dachaafne. Dachaafnee tafsiiraas qara'uu qaban, lafzii quraanaallee qara'uu qaban, muhaadaraan deemuu qabdi jennee akkasiif dhaqqabnee amma dubartiin nyaq yaanii gartee guutanii jechuudha. Amma akkasitti gartee ijoolleen irra goone akkasitti amma ijoolleen barsiisuu jirti. Maasha Allah. Duuba amma Ustaad Abdii Hussein itti yoo gartee achi deebine, ustaadni keenya kun wallaahi nama akka kiyyatti seenaa guddoo qabu. Rabbi jazaa Rabbi gartee jazaa gartee Rabbi haa kafaluufi. Amma gizee dhaqullee amma Edmontonati guututti gartee jijjiiree jechuun ni danda'ama. Maasha Allah. Jijjiiree jechuun ni danda'ama. Amma gartee dargaggeessi amma dhaqe kunis warra gartee Ustaaz Jamaal, Mahadii Daawudee, Ustaaz Jaafar, Adiil Ittileetii, warri kun gartee amma ustaada cinaa dhaabbatanii, ammas Usaid. Sheekh Abdulmalik Usmaanee. Sheekh Abdulmalik Usmaanee jechuudha. Usaid akkasitti beeknaa beekna. Ustaada keenya Usaid Maamasaanii, warri kun ustaadaaf gurmuu ta'anii jechuudha. Jijjiiruu qaban. Edmontoniin jijjiiramuu qabdi jechuudha. Idan duuba haalli gartee amma duuba akkasin ilaalaniiti, imma ustaadni keenya, sheekni keenya Abdulhafiz Edmonton irraa eessa gale? Kaalgaarii gale. Gaafa gartee ustaad Abdulhafiz asirraa gamas deemu, "Yaa sheeka, Kaalgaarii kan nuu qubatu nuu godhi," jedhanii warri Kaalgaarii kun hedduu dawwaluu turan. Anilleen gaafadhee, gizee mijaa'eef gartee gizee naa mijaa'ee wal qixxeeffadhee achi galaa jee. Amma dhiyoo tana gale kunu. Warri gartee Kaalgaariitis masgiida tokko gartee kireessan. Masgiida kireessan hin dhageenyeeti. Salaam Oromoo Da'awaa Center. Salaam. Oromoo Da'awaa Center. Maashaallah. Warri kunilleen duuba gartee waan ajaa'ibaati. Amma warri Kaalgaariitis Edmontonin laallachuu qaban. Akkasii bara. Akkasii. Warra gartee si'oolii anis isaan dabruun qabaa jedhanii warra gartee Edmonton kana laallatanii jabaachuu qabanii jenna duuba. Mee warra Kanaadaa kana akkam gartee ilaaltaati? Warri Kanadaa, wallahi maasha Allah, amma insha Allah masjida sadii, markaza sadiitu jira. Masjidu Taqwaan hangafa. Sah, hangafa. Masjid Taqwaa. Hangafa Masjid Ansaarii fi ka Kaalgaarii amma ka Sheekh Abdul Hafiz faan banan Salaam Oromoo Da'waa Center. Ani waniin isaaniif dhaamuu barbaadu, kaayyoon teenya takka. Nu hundinuu Cufti gartee tokko. Kaayyoon teenya takka, kaayyoon Islaama kaddamu. Diinaa kaddamu jihaa namuu isaaf laaffiseen duuba. Si galtee moo akkam? Jihaa Rabbi isaaf laaffiseen. Islaama kaddamuu keessatti namni wal caala duuba. Si galtee moo akkam? Islaama kaddamuu keessatti, sawaaba dalagachuu keessatti wal caala. Namni kun Rabbi birattis wal caala. Kanaafuu duba gartee kaayyoon teenya eega Islaama kaddamuu taate, gizee amma markazni gurguddaan kun sadeen kaanis achii lallabame, kunis asii lallabame, kunis asii lallabame, bu'aa kan arkatu markazaa miti. Hawaasa. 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 Sirri. Kan kun sirri namaa galuu qaba laa. Sirri. Si galtee moo akkam? Amma Minisootaa keessatti Masjid Tawfiq Islamic Center shoora inni hojjete qaba. Sah. Shakkii malee. Kan nam tokkolleen isatti isa himachuu hin dandeenye. Hin dandeenye. Masjid Tawhid Islamic Center shoora inni hojjete qaba. Kan tokkolleen isa himachuu hin Hin dandeenye. dandeenye. Kheyrii ajaa'iba jechuudha. Masjid Bilaal Oromoo Daawaa Center akkasuma kheyrii inni hojjete qaba. Kan nam takkalleen isa himachuu hin dandeenye. Garuu bu'aa kan buufate eenyu? Masjida tattaaffii masjidni sadeen godhe kana keessatti kan faayidaa guddaa buufate hawaasa. Amma obboleen keenya warra Somaalee fudhadhu. Masjida yoon dongoruu baadhee 20 gaa masjidni Minisootaa keessa jiru. Ka Somaaleen qabdu. Ka Somaalee harkaa qabu. Ee, 20 gaa. Madrasaan isaan qaban gaa hangan qabu. Si galee mokkam? Haddis walaa haraj. Ee, adee eewwa haddis anil bahar walaa haraj jee bar. Si galee mokkam? Hangan qabu. So madrasaan kunis kophuma hojjeta. Kunis kophuma hojjeta. Kunis kophuma hojjeta. Community Somaalee tana guutuutti haafizni qubaan lakkoofta abalu haafizaa mitii jettee namni keessaa baastu. Akka jiranitti Quraan haffazanii jiranii jechuu dandeessa. Kuni maali? Heddumminni markazaa, heddumminni madrasaa, heddumminni masjidaa, masjida mataa isaatiin haa fayyade. Hawaasa guddaa ta'uu fayyade. Kanaaf communityn Somaaleetii fi community Oromoo fakkeenyaaf yoo wal cinaa qabdee Qur'aana qara'uu keessatti communityn Somaalee tun tan community Oromoo caalte ta'uudha argita. Maaliif? Markaza hedduu qaban. Kunis ilma isaa as geessa, kunis as geessa, kunis as geessa, so communityn takka tan mana teessu hin jirtu jechuudha. Ijoolleen tun haafiza taatee baate. So kanaaf markazni heddummaachuun hawaasa keenyaaf bu'aa guddaadha qaba nuti. Bakka hundattuu markaz ijaaruun hawaasa keenyaaf bu'aa guddaa qaba. Kanaaf warri Kaalgaarii seenaa hojjettan, taariika hojjettan. Battalumaanuu waan North America eega kaasneefuu, amma yeroo gabaabaa keessatti inshaallah atillee sheekha waan kana akka sirri gajjabeessitee dubbattuun barbaada. Warra Atlaantaati. Atlaantaa dachii warra Atlaantaa Masjidur Rahmaan. Obboleessi keenya Ramadaan faa, Sheekh Ustaaz Kaamil faa, isaan faatu irratti hojjechuu jira. Uummanni san uummata wallah ijtihaada guddaa godhan. Dachiin san bitamte? Ee, dachiin san alhamdulillah bitamte. Ijtihaada hangana hin ja'amne, tattaaffii hangana hin ja'amne godhan. Yeroo gabaabduu keessatti illee duba gartee fundraisingiidha qaban April keessa inshallah. Kanaaf mee warra Atlaantaa kanaaf sheekha mee afaanuma keessanii inshallah akka markaza kana gad dhaaban. Sah. Duba waan jennu dhugaadha, wanni kun waan ajaa'ibaati. Obboleeyyan keenya gartee ka Atlaantaa jiru, warra gartee koree masgiida kanaan deemtu dachii tana bitatte. Warri Atlaantaa jabaatanii dhugaadha. Ustaad Abdii Hussein illee dhagaye, ati illee dhayite. Akkasumatti Sheekh Abdulaziz Mukhtaar. Sheekh Abdulaziz Mukhtaar illee dhaga'ee jira. Duuba inshallah Abu Mustafaa faa. Abu Mustafaa, sheekottiin dilli tun gartee dhayitee jirti. Warri Atlaantaa inshallah eega dachii bitan jaariinsallee isaan hin dhibtu, bi'iznillah ni jaaran jennee gartee abdii irraa qabnaa jechuudha. Atlaantaa bikka gartee hawaasni keenya itti heddummaatu irraa. Atlaantaan bikka gartee hawaasni keenya itti heddummaatu. Hawaasni Oromoo. Hawaasni gartee Oromoodha naa. Hawaasni Oromoodha keenya gartee bikka itti heddummaatu jechuudha. Duuba hawaasni Oromoodha kun jabaatee warra dachii bite kana, eega isaan dachii bitan, isa dachii isaanumaa bitate, alhamdulillah. Maasha Allah. Maashaallah, jabaatanii jiran. Tanaafuu waan kana irra dalaguu qaban. Jaariinsaas isin cinaa jirra, abshiru. Warri Atlaantaa jabaatanii waan kana gartee irra jaaruun isaan irra jira. Maaliif ennaan wanni kun beektaa, isaan kun tokkoffaa akkuma ati jettee hawaasaatti fayyadama. Markazni argame jechuun hawaasaaf fayyadama. Ilmaan kee achitti haffazan. Haati mana keetii ala daasabtii dheeyitee achitti khayrii caqastii. Jimmata gartee ka gartee danda'u, ka Rabbi laaffiseef dhaqee maal godha? Dhaqee taa'ee khutbaa caqasa afaan isaatiin. Afaan isaatiin faayidaa guddoodha. Tanaafuu warri Atlaantaa jabaadhaa, jabaadhaa, jabaadhaa jenna. Jazaakumullah khayra jazaa. Battalmaallee wanni dhaamuu fi barbaadu, obboleen keenya warri Atlaantaa, Rabbiin jazaa keessan jantaan isin haa deebisu. Tattaaffii guddaa gootanii ammoo waan takka wanni isin beekuu qabdan, markazni san akkuma tee'u tee'u gad dhaabbachuu qaba. Maaliif ani abbaan ilmoo isaa yoo ifirra jaalate malee si galeemi, abbaan yoo ilmoo dhugaan si keessaa baate, yoo ati ifirra jaalatte malee ilmoo tee akka isin sii gattaatu inuman hawwitu. Nawwitu. Si galte bokkam? Nawwitu. Warreen achi keessatti argamtan bakka amantii teessan itti tiifattan. Oromoon aadaa bareedduu qabdi, aadaa amantii wajji waliin faalleessin. Bakka aadaa keessan itti tiifattan, duba aadaa bareedduu amantii waliin faalleessin. Bakka afaanuma afaan Oromoo kanaa itti tiifattan. Dirqama waan kana itti yaadanii duba garte. Maaliif bakki nuti jirru biyya namaa jira, lafa namaa jira. Generation amma dhufu kana ilaalin. Dhaloota amma keessa jirtu kana inuma ilaalin. Atii fi teeti maasha Allah afaan Oromoo ni beekta, aadaa tee ni beekta. Ilmi keetillee hanga takka, ilmi kee maal dhaluuf ta'a duba? Ilmi kee akkam ta'uuf ta'a? Maal dhaluuf ta'a? Ilmoo akkam dhaluuf ta'a? Ilmoon ilmi kee dhalu san ilmoo amantii beektu, ilmoo seenaa rasuulaa beektu, alayhi salaam, ilmoo sunnaa rasuulaa beektu, ilmoo aadaa bareedduu, aadaa amantii hojii waliin khilaafsan beektu, ilmoo afaanuma Oromoo bareedaa kana tiifattee guddifattu waan jiru kanaas ilaalcha keessa galchaatii waan kana inshallah seenaa hojjedhaahii janna inshallah. Illaa tanaafuu illaa markazni kun waa hedduu shoora guddaa taphate shoora illaa. Guddaa taphate. Shoorri inni taphatu illaa keessa salaatuu fi quraana haffazuu fi ilmii barachuu qofaa miti. Qofaa miti. Afaan ifii barachuu. Aadaa gartee shari'aa waliin khilaafne aadaa ifiillee jabeessuu. Tanaafuu beektaa, tanaaf ijoolleen gariin amma namni gariin abbaan kiyya akkana akkana Muhammad Adam Abaluuti. Now my name is Alex jaa beek. Si galee, amma maqaan kiyya amma Alex, abbaan kiyya Islaama ja'anii ja'a. Booda akkas taati beek ijoolleen. Kaan asitti gartee ni dhaqaa, ilmoo ni dhalaa, ilmoon ilmoo isaa tunis ni dhalti, hanga danda'u diin irraa onni godha. Oduma ja'uu abba sadaffatti ijoolleen harkaa baati. Yoo markasni kun hin jirre, Of course. Markasni kun yoo hin jirre kasaaraa guddoon namarra dhufa. Economic crisis guddoo duniyaa irratti jechuudha. Ta akiraatu si eeggatti duniyaa irratti. Kanaafuu warri Atlaantaa waan kanatti yaaduu qaba. Hawaasni Atlaantaa jiru waan kana sirriitti itti yaadee dantaa gartee ilmaan isaaniitiif, dantaa lubbuu isaaniitiif dhugaa. Maaliif jennaani dura ruuhii teenya yaa obboleeyyan keenya. Ruuhiin teenya tun dura Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan lafarraa bahu Mikaa'il rooba roobi jeeni biqila biqilchee. Biqilli lafaa ba'u kun qaama keenya gartee bareecha. Qaamni keenya eega bareedee ruuhiin teenyallee tolu qabdi. Jibriil maal buusa? Waahi. Duuba nuti qaamni keenya bareedee, maashaallah, akka ajaa'ibaa taanee irree baafnee yoo ruuhiin teenya duutuu taate kasaaraa guddoo. Tanaafuu ruuhiin teenya daran markazni hedduu barbaachisaadha jechuudha. Markazni hedduu barbaachisaa. Tanaafuu warri Atilaantaa jabaatanii eega dachii bitan markaza kana gartee jaarrachuu qabanii jechuudha masgiida. Sheekha, jazaakallahu khairan. Ilaa amma beektaa waan shoorri warri biyya alaa hojjete keessaa baaba tokko qofa ilaalu jira. Kunis baaba markaza ijaaruu. Kuni baaba guddaadha. Baaba dirqama godhuu qabaniis kana maashaallah irratti hojjechuu jiran. Hojjechuu jira. Parsantii 100% illee hojjechuu baatan dhibbarraati 70% 80% hojjetanii jechuu dandeenya. Hawaasni keenya, hawaasni biyya alaa jiraatu kuni kana qofaan wanni isaan hojjechaa jiran. Rakkoon takka gizee dhufte, reefu maal isiin jee, silkiin tun oluma bilbilattii siin jee. Na'am, jazaakallah, nu fiddee qabxii. Silkiin tun oluma bilbilatti. Hawaasni kun rakkuma biyya keessaa argamtu hunda asii masjidaaf amatatti miliyeenaa ol baasaa. Rakkoo biyya keessatti argamtu. Nama keenya ka buqqee. Nama keenya ka buqqee, ka miidhame, ka tumame, ka ajjeeffame, ka manni dhabe. Kana hundaafuu kiishaa baasee duba gartee hawaasni kun hawaasa gargaaraa Gargaaruu jira. deemee waan kanarraa sheekh. Jazaakallah kheer jazaa. Dhugaadha, wanni ustaadni waan ajaa'ibaan nu yaadachiise. Hawaasni keenya kun waa gartee markaza qofa masgiida jartee qofa jaarutti miti. Markaza jaaraa, masgiida jaaraa, dachii bitaa. Sigalee masgiida gartee doolaara 100,000 meeqa bitaa, miliyoona meeqa bitaa. Amatatti gartee yoo kan fagaate miliyoonaas baasaa. Duuba nama keenya ka baqate. Nama keenya ka gartee karaa Baaleetti gartee baqate. Baale keessatti jechuudha. Harargee gartee lafa Soomaalee irraa gartee biyyuma isaa keessatti gartee baqataa ta'e gargaaruu jira. Gargaarsa ajaa'ibaa jechuudha. Kaasin rakkate ka gartee akka malee ta'e gamasuma dawwala. Uummanni biyya teenyaa gartee uummanni keenya ka biyya alaa jiru wallaahi takkaa didanii hin beekan. Uummata isaanii kana booyaati isaaniifis rakkachaa gargaaruu jiran. Qabeenyi isaan gargaaruu jiran qabeenya ajaa'ibaati. Yoo maan tana gartee waan akkanaa akkanaa ta'e GoFundMe banaa jennaan duruu gartee doolaara 60,000, 70,000 kana keessatti xiixaa jechuudha. Akka ajaa'ibaatti. Amma dheengadda gartee obboleeyyan keenyaa ka gartee Moyaalee irraa baqatee amma kunoo eessa gaa Sololoo fi Marsaabeetii cinaa tokko jiran dheengadda gartee fundraising godhanii guuran, maashaallah. Nutilleen asii guuruu jirra. Huccuu reefu agartee masgiida keessatti. Amma yoo Rabbi jedhu nutilleen torbaan kana geessuuf deemna. Raashina binnee. Maashaallah. Obboleeyyan keenya ka biyya alaa nu gargaaran. Kaasii nu gargaaran. Kanaafuu uummanni keenya gargaarsi uummanni keenya uummata keenyaa godhu jiru wallahi hedduu nu gammachiisu jira. Waa meeqa irra dalagu jiran. Kana qofaam ilaal, amma maqaa dhaaba siyaasaatiinis maalinni gurama. Maqaa dhaaba adda addaatiin Ni gurama. Maalinni hawaasuma kanarraa gurama. Naam. Hawaasuma Oromoo kanarraa gurama malee hawaasa biraa tokko faranjiin irraa guran takka illee hin jirtu. Jirtu. Akka Arabni isaan irraa Somaaleen irraa guran hin jirtu. Somaaleen isaan irraa guran takka illee hin jirtu. Jabeenya hawaasa kanaa wanni ati itti beekuu qabdu laata. Akkuma harree fujee dhaaba adda addaatti irraa gura, NGO adda addaa irraa gura, namu gama adda addaatiin. Kanuma hundaa wajjiinuu hawaasni kun shoora addaa kana taphachuun dhugumatti hawaasa galatoonfamuu qabu, hawaasni Oromoo kanneen biyya alaa jiraatu. Garuu sheeka, qabxii guddoo takka daganne. Egaa hawaasa biyya alaa kan jennu taate obboleeyyan qabna warreen yeroo hundiinaa jennaan numa jalaa awwaatu. Suudii. Fidde Suudii qofaa miti. Hawaasa keenya kan biyya Arabaa jiraatu. Biyya Arabaa jiru. Gizee biyya Arabaa jennu suuduma tanaan nu mul'ataaf Nu Suudii mul'ataa jenna Suudii malee. jenna, biyya Arabaa guutuu. Biyya Arabaa guutuu keessa uummanni kun Bahareen jiru, Qatar jiru, Kuwait jiru, Lubnaan jiru, Mee uummata kanaanoo maal jetta sheekh? Jiddaa fi Riyaad jiru. Uummanni kun gaa uummata ajaa'ibaati. Isaanis biyyuma alaa jiraatanii. Uummanni kun yeroo dhiyoo tana huccuu fi hattaa kaleellee wali guuru jiran. Huccuu fi wanni takkatti gartee uummata maallaqa biyya teenyaa 4 miliyoona 3 miliyoona fa'aa wali guuru. Maashaa Allah. Maashaa Hin taphatiniin warri kun warra jajjabaa. Warra gartee takkittii gartee lafaa keetti warri gartee biyya Arabaa keessa jiru yoo dhugaa feetee ilal'aan warri gartee khaasatan dubartiin, dhiirtiin isuma gargaarti. Keessaa hoo dubartiin biyya Arabaa jirtu. Wallaahi diin irratti akka malee waan isii waan silaa fudhattu walqixa tokko gartee diin irra baasu jirti. Walqixa tokko gartee rakkataa uummata keenya gartee ka rakkate ka buqqee kana warri wajji gad dhaabu jiru warra gartee biyya Arabaa kana jechuudha. Warri kun akka atuu agartee gaafa gartee hajjii dhayxe san uummanni kun akkatti gartee nama jaalatan, jaalala gartee isaan namaa qaban waan ajaa'ibaati. Akka malee amma garee gareetti gartee garee WhatsAppii adda addatti, Facebook irrattis garee uumanii yoo maan tana fakkeenyaa gaafattoo obboleessi keenya dhukkubsate. Sultaan. Sultaan gartee kalee wanni jette, wallaahi gutakkatti warri biyya alaa jiruu fi kabi gartee biyya adda addaa biyya Arabaa jiru gutakka nu dhaqqaban. Obboleessa keenya kana akkamitti gartee torbaanitti dhiqata, akkam taa'enne, nama keenya kan rakkate yoo itti iyyinees nu hunda qaban. Duuba gartee hawaasni keenya Oromoo kun dheengadda Umar waan jee nagarre, konferansii irratti waan jee, nuti Oromoon duratti gartee NGO gartee gargaarsaa barbaadu turree jee. Illaa Oromummaanuu ifiifuu NGO deemtuu jee. Of course, Oromoon guututti. Oromummaan guutuu nu gartee NGO deemtu ifiifuu. Wallaahi, dhugaa. NGO deemtu. NGO ma gargaarsaatii. Sigalee NGO gargaarsaa. Duuba biyya keessallee akkuma gartee agarretti maallaqa guddaa gartee gargaarsa. Fakkeenyaa Oromoon beektaa wayita isiin akkana jabaattee isii beektaa yoo ifii nama kee gargaarte kan biraa si gargaara. Masalan amma hawaasni keenya, hawaasni gartee masalan hawaasni Guraageedha. Mana 1000 fi iskuula tokkoo fi hospitaala tokko ofirra fudhatan. Maasha Allah. Miliyoona 50 maallaqa biyya teenyaa jechuudha. Mana 1000 ijaarreeti, madrasaa iskuulaas ijaarree, hoteelallee hospitaala ijaarree yeroo gabaabdutti isin harkaan geenyaa jira. Duuba kuni maali jennaani, hawaasni Oromoo wal cinaa dhaabbachuu. Sigalee? Yoo ati Yoo abbichi lallabatee ambiti awwaasa. 0 7 7 1 4. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dhiyaadhu. أستاذ علي في أستاذ أنور. Kam nagaa. Fayyaa nagaa. Fayyaa, alhamdulillah, nagaame. والله فريدين جامعة أستاذ علي نمبيخو، أستاذ أنور نمبيخو، أستاذ علي نبيخا. Ayyee. Naga Rabbiin nagaa wal si garsiisee, maashaallah maashaallah, dubbiin Naayiroobii sun kaabeetee anis Oromo Naayiroobii ture tokko. Ayyee. Jazaakallah. Hedduu Naayiroobii kaaftan kana onneen ta'e jirti beekee, inshaallah Rabbi sinirraa haa jaalatu, hedduu sheekan warra taarika dalagee jira. Maasha Allah. Rabbi sinirraa haa jaalatu, Rabbi sinirraa haa jaalatu, waa halluun isin cinaa jirraa. Amiin, amiin. Galatoom. Jabaadhaa jabaadhaa, baga Rabbiin isaa dhalii fi aalimoota keenya wajji nagaa wal isin garsiiseen jira. Jazaakallah khairal jazaa, barakallah fiik. Oh, ni dhageenya, ni dhageenya. Si dhagee jirra. Si dhagee jirra, dubbadhu. Akkasiiti, hedduun isa biraa gammade, gorsi keessanis hedduu goromsa nuu kan jira, nama hedduu kararra deebisanii nama hedduu isinirraa waa godhu jira. Naam. Warra dalagatu Rabbi nu haa godhuun illeedha. Sah. Naam. Sheekh Alii baga Rabbiin nagaan fidee, Rabbiin nagaan maatii isaa akka Rabbi haa deebisu. Amiin amiin. Aalimoota keenyaa warra hunda dhufee biyya isaatti, biyya isaatti bakka dhufne Rabbiin nagaan haa deebisu. Warra khayrii darbatee deemee Rabbi isaan haa godhu. Amiin amiin amiin. Ustaaz illee akkasitti Rabbi fayyaa haa kennuu fi itti jabaadhuu, isin cufaa'uu Rabbiin umrii isin haa dheeressu. Inshallah. Yaada bareedaadha. Markazninis bareedaa, bakka hunda markaza dhaabuun gaariidha. Sah. Ilma namaatiif oo bu'uurri hin jiraanne waa jiruu miti. Bu'uura jiraachuun gaariidha. Dhugaa. Wallaahi du'aa nu godhaa, ofiisillee du'aa nu godhaa, obboleeyyan kiyya. Inshallah. Abshir abshir, sincinaa jirraa inshallah. Jazaakallah. Jabaadhaan isin jaa. Haya. Ustaadalii kaayoon na yaadate, abbalii jaa durii beeyna, ammoo yoo na irraanfate. Maal jette? Abbalii jaanii. Yaadatteere. Abdalii kadur Abdaliin jaani ammoo kun maashaallah Abdaliis Abbaas tahee jira maashaallah Saadaas tahee alhamdulillahi rabbil alamin. Maashaallah maashaallah. Jazaakallah galatoomi. Jiraadha assalaamu alaikum rabbi jechu kaniin jaaladha. Rabbi si haa jaalatu. Jiraadha. Si haa kabaju. Tuulee dawwalee. Tuule. Jalaa kaas. Akkamitti wanti. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أول شيخ علي، شيخ علي. ايه تولي السلام عليكم. وعليكم السلام. كم ورا قاعد جرتن كم جرتن؟ نجي فيا شيخ انوارش نبرة جراني. يا ركابر لاعبين اسلام جرا. ما شاء الله ما شاء الله. خشيار ورخلات جد خشيار ورخلات جد بيتا قلت تليفون ساري خد بيوخاني إمارتيز وسابرتيز سيف غوري نانسير ودبيتي نيزفرا وافون بو. جبالي نيزفرا. أبشر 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 تولي كي نجيان. نجي والله كم جرتن؟ فيا الحمد لله نجي كنون مجرنا. تولي أمانات إن شاء الله قلتيني. نو نو أنا أمانات إذا أمانات خدني سدرانو خدني نوجي سجني سكني سبرا خدني برتان أنت فارو تيما مالي وانقول. ما شاء الله. أبشر أبشر جزاك الله قلتهم ما شاء الله. سبرا خدني بر وندي نبرا خدني. ما شاء الله. وربي نقول أما إن شاء الله حقد متكلم مسجد رودي بنيجر واتكلم سرادرا. آه تاج تولي ما شاء الله. Ammallee dhaamsa khanii qabu beektaa ijallee baali isinii kaayatiin ture koomentii irratti. Sheekh dhugaa amma isin bira jira dhaamsallee akka nuti kannitan maaliif jennaan masgiida beektaa akkuma amma irratti haasawaa jirtanii masgiida sadi qabna. Masgiidni sadan kun kunoo Sheekh Aliin nuti itti himee jiraati masgiid toohii ijaaramuudhaaf gara isaan 1 4 0 4 7 6 9 8 2 9 8. Nama خشيغان وعرب بالبلد خيترة تيميت. أوف يا تفوف تفوف. سودا يلا خاب تفوف. بدي خاب تنيفو خاب تقول تبيت تجمع سومني الدماء بيتا. آه. وري أتلانتا بودا كان وابسا إن شاء الله. وابسا جيني شيخ علي جيني تجمع كي وابسا كي مبيان بتي Maallaqa biraa qabatakaa jira. 365 guyyaa amma Sheekh Aliin deemsu waliin qabne. Maasha Allah. Kafalamee dhumee wanni hundinuu kafalamee dhumee tiripiin lafatti hafee jechuudha. Amma gaammaa booda gartee madarasaan ijaaramtee jirti. Ati gaa masgiidni biiloo qabalee waan biraa qabu soomana keessaa fi gartee kana masgiidi lamaanittuu nu himtanii gartee federeeshinii guutuu akka goonu masgiida Nairoobii sanii. Inshallah. Inshallah. Biiznillah inshallah. Dhaamsa kana gartee akka warra Nairoobiitti akka nuti alitti nuu kadhatan namoota masgiida sadiitti kan nu himan. Taate jazaakallah waan ajaa'ibaa himta yaa'oo baarakallah fi. Abbaan kennan namni hedduu waan jechuudha nuti dubiratti namni hedduun sana dhugaa buusumee tawaati qabudha. 1 4 0 4 7 6 9 8 2. Hello. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أوه رمضان. لا معالجة النجاة فيا فيا الحمد لله نبات رمضان نجامي. أستاذ علي كم نجاة؟ نجاة رمضان ما شاء الله. يا رب ربي نجاة نفسي جاي لقتين نبيتين. جزاك الله خيرا. قلت. وكانت تي جدا. ما شاء الله جزاك الله خيرا. gaafa duraa madrasaa aliyaachuuf jee galmeessaalee itti dur maal maamulatum. Inshallah mee qabxiilee amma isin dubbachaa jirtaniif tahalee dubbattan irratti isaanis yaada tokko tokko dubbachuu barbaadaa yaa rabbi jee. Bismillaahi rahmaani rahiim. Qabxii gartee keessaafuu Abdii Hussein waan Abdii Hussein 1999 gaafa dura Nairobi dhufnurraa eegallee. Wallahi taabbii isheen waan akkanaaf akkas jennee himnuus hin qabnu akkuma isin beektan dubartiin gartee nuti irra hedduun keenya wallaalaatu biyyaa bahe oguu Naayiroobii dhufnu dubartiin keenya fooxaa akkanumatti wanni irra keessu malee namni hijaabaan deemu ni takkata duuba hin jiru namni hijaabaan deemu. Dhugaa dhugaa. Dubartii sana guutumaa guututti fuudheeti gartee akka isaan namni hijaaba hin qabne haga saalfatu akkatti irratti dalagee Ustaad Abdii Hussein. Akkasitti gartee gaa wallaahi isa isaa waan amma akkas akka jennee himnu hin qabnu, akka jirutti Rabbiin nagatti haa ta'u. Amiin, amiin. Bakka jaalli kan mallee deebi gartee waa'ee gartee darasaa Naayiroobitti barate, warra Naayiroobitti barate, Naayiroobii irraa dhufe kana waan amma isin dubbattan san, wallaahi waan ajaa'iba ta'u beektaa, osoo gartee ani waan cincalu biyya takka takka taa'ee, osoo warri Naayiroobii dhufe kun, Naayiroobitti baratee Naayiroobii dhufe kun biyya adda addaa kana keessa faca'uu baate, har'a namni keenya eessa jira jennee yoo madaalle, dur gaafa nuti dhufnu namni keenya kun, warri nu dura ture biyya himan haala isaan keessa turan, so aadaa biyya sanaatii fi waan gartee namni afaaniin illee dubbachuun namaaf hin taane baba biraa keessa jiran cila. Dhugaa. Rabbiin sababaa uummata gartee Naayiroobitti barate kanaa sababaa godheeti gartee namni beektaa, namni nama shittoo gurguru bira taa'u shittoo ja'a yaani. So warri Naayiroobii kun dhufee dirqii tana hunda xaahare duuba. Uummanni, hawaasni gartee namni tokko tokko amma nama ni narkaa, nama tokko tokko warra gartee rakkoo adda addaa qaban jireenya Naayiroobii warra balaaleffatu illee ni jira. Because akkaataa isaan wanni fedhanirraa, fedhii isaaniitiif waan adda addaatirraa hawaasa meeshuu waan irraa keessa gadi deemu waa hedduu jira. Warra gartee waan sanirra dide jechuudha. Rabbiin irraa cufe. Kanaaf gartee osoo beekanii darasaa Naayiroobii sana hedduu galatoonfachuu qabanii jira akka biyyatti. Maaliif biyya hunda keessatti namni gartee goolii guddaa taphachaa jiru biyya keenya, haadha keenya, hayyoo keenya Naayiroobitti achirraa waan Rabbiin namuufuu rajaqe fudhannee gara Ameerikaa kana imallee. So achirraa gartee hawaasa keessa qubanne san namuma tokkootu magaalaa guutuu walitti garagalchaa bara namuma tokko. Tokko qubate san. Akkasii wallaahi egaa wanni gartee gara Naayiroobiittis wanni himanii waan himanii fixanii miti. Inshallah waa'ee keenyallee dubbattanii waan Atalantaa kanallee. Inshallah so waan Atalantaa kanallee gartee qacollatti nu dubbadha ammallee sagalee inshallah so mana yoo Rabbi jee nu dhufte nu bira. Inshallah. Atis gartee waan irratti dalagnu jira. Akkasi gaa jajjabaadhaa jenna gaa wallaahi. Haa, galatoom, inshallah. Haasawaa jirtanii. Jazakallah. Guyyaa baruu jaalarra isin haa jenna. Jazakallah khair, idha barakallah fika, inshallah. Inshallah. Hayya, assalamu alaikum. Alaykum salam. Sagalee bakka hunda nu ziyaare gaa inshallah. Abshir, inshallah, inshallah. Aye. Mee Mama Kamil isin dubbisuu fedha. Okay, hai. Aya, Mama Kamil laayina irra jirta iddoof. Walitti hiite. Laayina irra jirta iddoof. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ علي سفياني في akkasumatti Sheekh Sheekh Anwar, akkam nagaa? Nagaa. Kam fayyaa? Kamil, ما شاء الله. Awo shizoodha. Ayyo Allah, alhamdulillah. Shizo Mama Kamil. Shiizoodha Sheekh, shiizoodha. Shizo. Mama Kamil Shizo da. Jechuun maqaa maal tokko dur? Maqaa maal tokko? Maqaa maal tokko? Shiizoodha, shiizoodha. An sagaleen hin beeka, amma maqaa kee kaan hin beeku beeta. Ani Mama Kamil matti. Mama Kamil. Shiiz maaliif? Ayyoo. Ani original si beeka gartee Mama Kamil ani original. Ustaazni original beeka, ani ka Paltalk saniin beeka, oke itti fufi. Akkam nagamaa miti, fayyaadha? Fayyaa, alhamdulillah, nagayaami. Ayyo Allah, alhamdulillah. Innumaa yaadattanii bar du'aa inni godhu jirta jenneeti. Ee wallahi, inshallah, abshiru. Akkasitti aamin jedhutti jirra inshallah, nutis takkitti baranaa malee amata dhufu markaza keenyatti maa dhuftanii shaashaa gootan yoo Rabbi jedhe. Inshallah. Biiznillah, biiznillah, inshallah. Akka ajaa'ibatti ijaarutti jirra gaa, Rabbi nu haa laaffisu, du'aa himatti nu jabadha. Hin sodaatina, inshallah, warri hawaasni Atlaantaa itti dubbanna. Isiniif kana dachii isaanumaa isinii bite. Dachii isaanumaa isinii bite, isiniif ijaaranii, abshiru. Hawaasni Atlaantaa akka ajaa'ibatti nu wajji jira, akka ajaa'ibatti nu wajji jira. Sheekh keenya akka alaa jaansanii miti nu laaffise Rabbiin, shaashaa jedhutti shamarran akkatti nu wajjin bitaa mirgaa fi duraa duuban akkatti nu wajji gulufu jiran. Shakkiin goonu tana isaanii dachii isinii bitee, shamarran ammaas fi dardarri keenyaa fi. Aawwan keenya manguddoon teenya isinii wajji akka isinii ijaartu gartee abdii qabna, inshallah ni ijaaranillee. Akka ajaa'ibatti nu jiran lakkee maa hundi warri asii akkana nu jedhu miti, nam tokkoffaa dhufutti jirra, amma tokkoffaa dhufutti jirra. Akkana jabaadhaa jennaan, nutilleen du'aayii goonaaf, nutilleen akkasitti yoo isinii hojii ijaaran, inshallah. Inshallah, deema gabbii isin goonu, deema, inshallah gidee bira walitti deebina. Jazakallah. Inshallah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ayyee, inshallah nagaan nu jiraadha. Saagalii gaa agaraa bakka hundi ijaari, inshallah. Abshir, inshallah Ramadan ni ziyaara, inshallah. Abshir. Haa, masha Allah. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waa'ee biyya Arabaa haasa'u ture. Waa'ee biyya Arabaatti jirra. Dubbiin biyya Arabaa tun dhugaadha. Ustaadallee onni gootee jirti beeki. Obboleeyyan keenya biyya Arabaa kun yoo dhugaa feetan, wallaahi hawaasa fi gargaaruu irrattis, diinii dhaabbachuu irrattis jara jajjabaa biyya Arabaa jechuudha. Amma gartee akkuma gartee gargaarsa obboleeyyan keenyaa maallaqa guddaa baasan. Obboleeyyan keenya ka buqqa'e jechuudha. Maallaqa guddaa baasan saniis gargaaraniiti, ka Hararii gartee Jijjigaa fi gartee biyya Somaaliyaa keessaa buqqa'ee amma gartee amarreessa jiruus zaabara gargaaranii, obboleeyyan keenya karaa Baaleetis gartee akkasitti gaafattoo akkasitti sababaa maaliitiin buqqaansa isaaniifillee akkasumatti gartee gargaaran. Akkasuma waan isaan fedhan cufa gartee godhu jiran. Diinii dhaabbatanii, sabaafis gartee dhaabbatanii gargaaruu jiran. Ammallee ittuma jiran duuba. Waan jennuun duuba gartee obboleeyyan keenyaa ka biyya gartee Arabaa jabaatan gara diinillee dacha'an. Sigalee amma gartee Riyaadii fi Jidda keessa warri jiru jijjiirama guddaa agarsiisan. Diinitti illee jechuudha. Jabaatanii jiran. Ka Bahareen jiru, ka gartee Qatar jiru, ka Dubaay jiru, ka gartee Kuwait jiru. Hin gaafatin gaa biyya Arabaa guutuutti jechuudha. Bira dhaabbachuutti tokkoffaa dubartiin teenya. Dardarri keenya. Wallaahi ustaaza, waan gartee mindaa isii fudhattu faata gallakkiftuu jira jechuudha. Maasha Allah. Mindaa isii. Arraba beektaa, mindaa isii kana namni irraa hambifateeti. Silaa gartee hanga tokko kannaa miti. Yoo 3000 fudhatte, 2000 yoo fudhatte, 1000 gartee silaa qabattee 1000 kannitii miti. 500,000, 2000 fa'aa ergiti. Maasha Allah. Ergiti jechuudha. Maasha Allah. Sigalee masgiida yoo jaan warri dura ergu isaan. Uummata keenyaan rakkate yoo jaan warri dura ergu isaan. Akkuma gartee warri obboleeyyan keenya ka biyya alaa jiru ergu kanatti ergan. Amma ta biyya Arabaa akkasi. Awustiraaliyaa fi. Awustiraaliyaa jechuudha. Awustiraaliyaa duuba warri Awustiraaliyaa warri deemes Waruma Naayiroobiiti. hedduu. 1, 6, 5, 1, 7, 0. Salaamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullah. Dhiifama isheen waan akkam naguma? Fayyaa, alhamdulillah, nagayaame. Nagaya, alhamdulillah. Dhiifama, sagantaan keessanis hadhata gaafiif deebiitii miti, heddumaan isinit je'e. Gaafii takkan qaba, dhiifama guddaa wajjin. Gaafii aki gootu gaafii guyyaa biraa nu godhi, insha Allah. Okay, haye. Guyyaa biraa godhi, galatoom, insha Allah. Awustiraaliyaa. Awustiraaliyaan obboleeyyan keenya warri gartee asii deeme, Ustaaz Shaamililleen, Abdurrahmaanii, Sheekh Abdurrahmaanii, Gaaddisaa, Gaaddisaa, ammas Sheeraa, Shiiraa hedduu. Ziyyee, Hangan qaban obboleessa keenya kan ma hidhaa jiru eenyu? Safiir, Ustaaz Safiir Idris. Ustaaz Safiir illee. Amma warri kun gartee jabaatanii, warri nuti gartee maqaan dhooynees hedduu jira. Awustiraaliyaanis jechuudha. Ammallee Ismaa'il Habiib Kanaadaa dhaqee, Kanaadaa irraa amma Awustiraaliyaa galee jira. Maal, Awustiraaliyaa jira? Awustiraaliyaa jira. Kanadatti quba qaba. Amma duraan Kanaadaa ture. Maasha Allah. Amma gartee Awustiraaliyaa jira. Warra amma Awustiraaliyaa gartee nashaaxaan oomishu jirurraa. Obboleeyyan keenya ka Awustiraaliyaa kunis mileenaa fi wayitti dachii bitanii turan. Dachii guddoo. Dachii guddoo. Bitanii san gurguranii amma ta biraa bitatan. Sigalee san ta'uu diddee jechuudha. Bitanii jiran. Amma Awustiraaliyaanis akka malee warra gartee madarsii teenya hordofurraa illee Awustiraaliyaan jechuudha. Akka malee. Kalee Maama Juwaad Dawwaleetii waa hedduu natti hime. Awustiraaliyaanis nashaata ajaa'ibaatti Maasha Allah. warra gartee amma Facebook irratti darsii hordofu jirurraa. Awustiraaliyaan ammaas ummata gartee dura dursootiif markaza guddaa kana doolaara miliyoona meeqaa fi wayitti gartee miliyoonaa fi wayitti biteerra. Warri kunillee gartee markaza warri Awustiraaliyaatis warra gartee masgiida jaaru kana hawaasni Awustiraaliyaa cinaa dhaabbachuu qaba. Sigalee amma Awustiraaliyaa barana Abdii Hussein dhaqee ture. Maashaallah. Awustiraaliyaa barana Abdii Hussein dhaqee waa'ee guddisa ilmaaniitii fi waa'ee hedduurraa gartee gorsee deebi'ee jira. Awustiraaliyaa hedduurraa gammadee jira. Hawaasni ciisoo soosuu manba'anii eeysa Naayiroobu. Naayiroobu. Wamina ajaa'ib. Bar dubbiin Naayiroobii tun Ajaa'iba, yaa. Ajaa'iba. Yaa. Warri imma gartee akka ajaa'ibaatti nashaataan oofu jiru Naayiroobii. Bikkayyuu jechuudha. Yep. Ammas Ustaad Baharuddiin illee Awustiraaliyaa deema. Inshallah Rabbi fedhe. Si galee Rabbi haa Awustiraaliyaa laaffisu. deemaa jechuudha. Inshallah. Amma warri Awustiraaliyaa deemuudhaaf fixate Naayiroobii dargaggeessa hangan qabu. Warri asitti tafsiira fixee quraana haffazee maal je'ee si galee ustaadota qabii amma taraa takka karaa Kanaadaa kana achi baqaqan. Amma Awustiraaliyaa. Amma irra guddaan namni ka fixate Awustiraaliyaa fixatanii taa'u jiran. Isan duuba ustaadota hedduu guuruu jirti Awustiraaliyaanis. Ameerikaa wallaatti cufatteen saa. Ameerikaan sa ulaa nu cuftanii maaliif beekna Tiraampii kana nu godheensa. Kana duuba Ameerikaan gisee isiin ulaa cufatte Kanaadaa fi Awustiraaliyaa bana. Ameerikaan beektaa takkittii bante dirgin gootee akka kanniisaa fudhatte. Ameerikaa jechuudha. Kanaafuu duuba Awustiraaliyaalleen gammachuu guddoo irraa dhageewu jirra hawaasa keenya Awustiraaliyaa. Gargaarsattis number one. Gargaarsa hawaasa fi cinaa dhaabbachuu ajaa'iba. Ajaa'ibatti gartee oofu jiranii jechuudha. Awustiraaliyaan akka malee ijoolleenis amma gartee keessaafuu markazni amma gartee Meelboornitti achitti gartee kabitamee nuti waan jennuun gabaabdutti ustaadota keenya warra gartee Awustiraaliyaa jiru odoo nan hin dhaamne mee maal dhaamtaafati iddoo Awustiraaliyaa sana? Obboleen keenya warri Awustiraaliyaa warra seenaa guddoo hojjete keessaa tokko obboleessi kiyya gaaddisaan gaaf takka na taphachiisee dachuma isaan bitan natti hime. Dachiin san dachii guddoo. Dachii nama isaan bitanii harkaa qaban tuni dachii guddoo hangam jee si haa himu yoon Eastleigh tana guututti illee jechuu baadhe Eastleigh tana waan hanga cinaa Eastleigh tanaatti shalagamtu dachii guddoodha jechuudha. Yoo markaza guddaa irra ijaaranii masjida irra ijaaranii dirree kubbaa irraa hundaa irraa baasan dachii guddoo haftu. Kanaafuu dhaamsi kiyya wanni ani dhaamuuf obboleen keenya warri Awustiraaliyaa jirtan seenaa hojjettan, taariika hojjettan, Rabbi isinirraa haa jaalatu. Garuu seenaa tana bakkaan gahaa, jabaadhaa, inshaa Allah Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isin haa dandeessu. Maashaallah, akkasii warri Awustiraaliyaa jabaattanii akkuma gartee onni jettanitti wal cinaa dhaabbadhaa. Wayita gartee ustaadonni keessan, sheekottiin teessan, ulamaa'iin teessan waa baafadhaa jaan duraanuu waa baafachuu beeytanii jabaadhaatii hawaasa keessan cinaa dhaabbadhaa. Akkuma reefu ustaad Aliin jee maaliif jennaani dura gartee faayidaan hawaasaaf akkas ta'uu beekaa. Ilmaan keetiif, lubbuu teetiif, ruhii teetana. Ruhii teetanaa ji'ii gartee baasi maallaqa jechuun ilmaan kee qaceelluma ilmaan keetiif ilmaan kee kanaati yoo irratti hin dalagin hin dandeessu. Kanaafuu duuba amma gara gartee Noorwee ati deemtu tana. Inshallah. Awurooppaa tana, Awurooppaa hawaasni keenya hedduu jira. Ingilaand Singiin hedduu jiran, jira. Ingilaand jiranii, amma Ingiliz warri amma Damshoo fa'a. Damshoo fa'a. Ustaad Haaruun jechuudha. Achi jira. Ammallee Zaakir jennu mucaa gartee asitti quraana hafazee Maashaallah. Masjid madrasaa Abubakar tanatti haafiza mucaan. Maashaallah. Mucaan kun na birattis barachuu ture, ustaad jannee jalatti illee ni barata. Oduma akkasii baratu asitti illee qaraa isaa Ingiliza akkana gatti khutbaa godhe. Maashaallah. Laal. Kun cufti maali jechuu? Manba'a Naayiroobiiti. Damshoo gutakkatti bikka inni jiru irraa Maanchestar karaa gartee onni san Ingiliz fuudhanii gartee mana kireessanii waa cufa godhanii masgiida qopheessanii dhap irra godhan. Maashaallah. Imaam. Imaam. Bar naan waan naan jee yaa ustaaza naan jee. Naayiroobumaa deemeetiin Naayiroobii dhaqee jee. Maashaallah. Araboota ajaa'ibaa kana afaan Ingilizanyaallee isaantu nu barsiisa. Quraana ajaa'ibaa Arabuma malee jettuu yaa barbiisan. Araba akka Arabni ni jira akka ajaa'ibaa. Kanaafuu gandi isaa qubatallee ganda ajaa'ibaati. Warri gartee Noorweey kunis sheekottii gartee yaamanii Sheekh Amiin Ibroo sheekottii gartee adda addaa yaamuudhaan warra beekan. Amma taraa tana sillee yaaman, Sheekh Amiin illee yaaman. Duuba waan gootan warra Awurooppaa kana hedduun rakka kaasaa. Inshallah. Markaza gartee Siwudiin illee ni jiran namni keenya. Sigalee. Tanaafuu mee warra Awurooppaa kana akka gartee Awurooppaatti maal dhaamtaaf inshallah asirratti gabaabbanna. Inshallah obboleen keenya warra Awurooppaa silattuu yoo Rabbiin fedhe inshallah yeroo gabaabduu booda ittiin deema wal harkuuf deemna inshallah hawwaatiin jiraasi. Wan dhaamuuf inshallah obboleen keessan kan ilaa amma dubbachuu jiru warreen Ameerikaa haa ta'u, Kanadaa haa ta'u, warreen Awustiraaliyaa haa ta'u fakkeenya godhadha. Namni fakkeenya wal godhatee wal jala deemuun waan babbareedduudha waan gaarii keessatti. Isaan kana fakkeenya godhadha. Maaliif maadaama isinis achi qubattan achitti ilmaan horuun keessan hin oolamu. Achi bakka san qubsuma godhatanii taa'uun keessan hin oolamu. Garuu ilmoon teenya tun karaa kamirratti nu guddatti waan jedhu kun isin yaachisee gama duba gartee markaza guddaa akka obboleen keessan dhadhaabanii kana akka yeroo gabaabaa keessatti dhaabdan abdii isinirraa qabna inshallah jabaadhaa. Jazakallah. Silatti waluu argina inshallah. Takkaa nurraa hafe. Takkitti nurraa hafte South Africa. South Africa masgiida akka qaban ni beektaa markaza guddaa warra gartee doolaara 300,000 olitti gartee ni caala. Masgiida babbareedaa jira. Masgiida babbareedaa gartee Oromoonis kophaa qabdi. South Africa jechuudha. Obboleeyyan keenya ka South Africaatis ilmaan isaanii kana silaa'uu South African beektaa hedduu dubartiinis hin jirtu. Qaaliidha. Haa ta'u obboleeyyan keenya ka South Africaatis jabaadhaa jennaa. Gargaarsaas waa cufaanillee isaanillee jajjaboo beeku. Uummata keenya ka buqqeefis lammii keenyaafis warri dirmachuu jiru isaanii. Diin irratti illee jajjaboodha. Warra South Africa kanallee Rabbi haa laaffisuufi. Jabaadhaa jennaa obboleeyyan keenya ka South Africa warri gartee markaza qabdan. Inshallah atillee gaaf tokko dhayiteetuma laaluu teessa. Biidnillah Sheekh Amiin dhaqee jira, Sheekh Ali illee dhaqee jira. Dhaqan ilaalanii hedduurraa gammachuu qaban warra South Africa jechuudha. Obboleeyyan keenya ka South Africaatis gargaarsattis gartee ka buqqee fi diin irrattis eegguu gartee nu jalaa dhaabbatanii jiranii. Kanaafuu inshallah akhiiran ustaazni keenya dhaamsa yoo gartee isinii qabaate dhaamsa isinii dhaama jeneraalii jechuu guututti inshallah kanarratti adda yaana inshallah jazakumullah khair jazaa. Dhaamsallee qabaachuu baadhu galataan qaba. Maaliif jennaan galanni kiyya guddaan hawaasni Oromoo kuni bakka jiretti bakka buqqe'ee takka baqatetti usee hin teenye taariika hojjechuu jirtan duba. Biyyuma san illee teessee cal jettanii illee teenye obboleen keessan warran biyya jiru biyya irraa rakkachaa jiru illee gargaaraa jirtan. Seenaa guddaadha seenaa Oromoo kana keessatti hojjechaa jirtan kanaaf hawaasni hundinuu galata guddaadha qabdan. Galatooma jabaadhaa Rabbiin jazaa keessan jannataa isiniif haa deebisuu isiniin jechuu barbaada. Kanaafuu hawaasni Oromoo hawaasa biraatti yeroo na hajamu san dabartee. Dabartee jirti alhamdulillah. Nam takkatti hin haajamnu walaa faranjitti hin haajamnu walaa arabatti hin haajamnu walaa nam takkatti hin haajamnu. Warri nuti ifiifuu if geenyee if dandeenyee deemna izni Rabbiitiin Rabbi qabannee saniifuu alhamdulillah haa jabaannu qabsoon tun itti haa fuftu inshallah yeroonis dhiyaattee jirti yeroon biyya keenya keessatti ijoo markaza gurguddaan akkanaa dhaabnus fagoo miti inshallah. Kanaafuu waa sadaqachuu bare namni keenya diinii irrattis walii tumsuu irratti kanaafuu waa saba biraallee hin barbaannu isin jabaadhaa du'aa isinii goonaadha. Inshallah. Obboleeyyan keenya ka biyya Arabaa jirtanis Rabbi isin haa milkeessu wajazaakumullah kheer jazaa ka South Africa jirus ka Masri jirus Masritti illee gartee markazni bitamee jira beekta Masritti illee nuti illee warri Naayiroobii inshallah ni bitannaa nu wajji akka bittan abdii guddaa qabna akkuma gartee reefu tuulee obboleessi keenya jee dhaamsa gartee bareedaa gartee dhaamaa jee gartee ustaad Aliitti gartee itti nu dhaamaa jee gartee ustaada keenya qabnee sheekootti hojii gartee waan dhaamnuuf qabna bi'innillaa akkasii jazaakumullah kheer jazaa Rabbi umrii isin haa dheeressu. Dilana nu wajji turtanii wajazaakumullah kheer jazaa wabaarakallah fiikum. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.